barannoo sadaffaa herreega kutaa 8 boqonnaa 5 gingolee. Barattoota barannoo darbe keessatti waa'ee gingoo raadiyeesii koordii diyaametirii kofaan dhuura fi kofatti marfame ilaaluun keenya ni yaadatama. Gingoodha hojiin tuuta tuqaa kenname tokko irraa walqixa fagaatanii hunda kan qabateedha. Raadiyeesiin fageenyaan dhuuraa gingoo fi tuqaa gingoo irra jiru kan agarsiisudha. Koordiin sarara dhaabbataa tuqaalee gingoo irra jiran lama wal qabsiisudha. Diyaametiiriin koordii handhuura keessa darbuudha. Akkasumas diyaametiiriidha hojiin tuuta sarara dhaabbataa tuuta tuqaalee irra jiran lama handhuura keessa darbuudhaan wal qabsiisudha. Kana jechuun diyaametiiriin koordiidha. Koordiin hundi garuu diyaametirii miti jennee ilaalaa turreerra. Inni biraa barannoo darbe keessatti ilaalle inni tokko kofa handhuuraati. Kofa handhuuraa kan jennuun kofa varteeksin isaa handhuura gingoo irra ta'ee rogoonni kofichaa raadiyeesota ta'aniidha. Kofti handhuuraa varteeksin isaa handhuura irra ta'a. Rogoonni kofaa raadiyeesota gingoo ta'u. Inni biraa kofatti marfame yeroo jedhamu kofa varteeksin isaa gingoo irra ta'ee rogoonni isaa koordota ta'aniidha. Akkasumas golboo gingootiin haguugameedha. Garaagarummaan kofa handhuuraa fi kofatti marfame inni tokko kofti handhuuraa varteeksin handhuura irra ta'a. Kofatti marfame varteeksin tuqaa gingoo ta'a. Inni lammataa kofa handhuuraa yoo jennu rogoonni kofa handhuuraa raadiyeesota yommuu ta'an kan kofatti marfame immoo koordota ta'u. Safarri kofa handhuuraa fi safara golboo isaa haguugee wajjiniin walqixa. Kanaafiyyuu safarri kofa handhuuraa walqixa safara golboo isaa haguugeeti. Safarri kofatti marfame walakkaa safara golboo haguugeeti. Yookaan safarri kofa itti marfame yoo jennu walakkaa kofa handhuuraa ta'a. Kana jechuun abaacaa yoo jennu kofti kuni kofti baa varteeksin isaa gingoo irra jira. Akkasumas rogoonni isaa koordota ta'u. Koordii abaa fi daabaa kan ta'anidha. Kofti handhuuraa kan jennu yoo varteeksin handhuura irra ta'ee akkasumas rogoonni isaa raadiyeesota gingoo ta'anidha. Safara isaa yommuu ilaallu safarri kofa handhuuraatii fi safarri golboo isa haguugee jiru walqixa ta'u. Safarri kofa itti marfamee walakkaa golboo isa haguugee jiru yookaan immoo kofa handhuuraa golboo kanaan marfamee kan jiru yookaan immoo haguugamee kan jiru ta'a. Xiyyeeffannaan keenya barannoo har'aa keessatti kan laallu inni biraa kofoota koordota lamaan wal qaxxaamuraniin uumamanidha. Koordonni lama gingoo keessatti yoo wal qaxxaamuran kofni uumamu fuula 113 amma 122 kitaaba barataa keessatti kan argamu irratti xiyyeeffanna. Koordonni lama yoo wal qaxxaamuran kofoonni waliin duubaa cimdii ta'an lamatu uumamu. Danaa armaan gadii irratti kan ilaallu yoo koordii abaa fi daacaan wal qaxxaamuran tuqaa taa irratti wal qaxxaamuran kofoonni waliin duubaa aataacaa fi koftinni kunii fi kofti akkasumas daataabaan kofoonni lamaan kun kofoota waliin duubaa kan jennuunidha. Kofoonni waliin duubaa kunis walitti galoodha. Gama biraatiin yeroo ilaallu kofti aataadaa gama kanaan kan jiru walqixa kofa caataabaati. Kofoonni lamaan kunis kofoota waliin duubaa jedhamu. Walumaa galatti sararoonni lama yoo wal qaxxaamuran kofoota cimdii lama waliin duubaa kan ta'an ni uumamu. Cimdiin tokko kofa gama kanaan jiruu fi kofa gama kanatti argamu. Kofoonni lamaan kunis kofoota walitti galoo kan ta'anidha. Maaliif sababiin isaas
fakkeenyaaf safarri kofa kanaa A yoo ta'e safarri kofa kanaa B yoo ta'e safarri kofa ishii tanaa caadha ta'anan A irratti caa yoo idaanu safarri kun safara kofa qajeelaa ta'a. Kanaafiyyuu safarri isaa digirii 180 ta'a. Gama biraatiin B fi C immoo walitti idaanu ammas haaluma wal fakkaatuun digirii 180 ta'a. Lamaan iyyuu walqixa yoo ta'an A irratti C fi B irratti C walqixa jechuun gama lamaan irraa C yoo hirrifnu A fi B walqixa ta'uu jechuudha. Kanaafiyyuu kofoonni waliin duubaa yoomiyyuu walitti galoo ta'u. Gama biraatiin kofoonni gama kanaan argamanii fi fuuldura isaatitti argamus ammas kofoota waliin duubaa innaa haaluma wal fakkaatuun yommuu mirkaneessinu kofoonni waliin duubaa kun walitti galoo ta'uu laaluu dandeenya. Kanaaf giingoo kana yookaan mudanaa kana keessatti A, B fi D koordonni lamaan taa irratti yoo wal qaxxaamurani A, taa, D fi C, taa, B kofoonni lamaan kun kofoota walitti galuu fi akkasumas kofoota waliin duubaa kan jennuudha. A, taa, C fuuldura kana kan jiruu fi dugda isaa duubatti kan argamu kofti kun kofoota waliin duubaa fi walitti galoo kan ta'anidha. Koordiiwwan giingoo lama yoo wal qaxxaamuran safarri kofa isaan gidduutti uumamu walakkaa ida'ama safara golboo isa haguuge fi safara golboo kofa waliin duubaa haguugeeti. Kofoonni lamaan yoo jiraatan safarri kofa tokko fakkeenyaaf safarri kofa AED yoo fudhan safarri kofa AED walakkaa safara golboo AD fi akkasumas baacaati. Isaan lamaan kana idaanee lamaaf yoo hirru safara kofa AED argachuu ni dandeenya yookaan safara kofa CAEB. Sababiin isaa kofoonni lamaan kun kofoota waliin duubaa walitti galoo ta'anidha. AEC kofti kun fi DAEB kofti kun kofoota waliin duubati walitti galoodha. Kana jechuun safarri isaa walakkaa ida'ama golboo AD fi akkasumas baacaati. Kofoota kana yeroo laallu golboowwan lamaan safara golboo lamaanii idaanee lamaaf yoo hirru safara kofichaa argachuu dandeenya. AED fi CAEB yoo fudhanne walakkaa AC fi DAB jennee fudhachuu dandeenya. Mee fakkeenya kana ilaallu. Danaa armaan gadii keessatti yoo safarri golboo AB digirii 90 fi safarri golboo CAD digirii 80 ta'e inni kun digirii 90 yoo ta'e akkasumas CAD digirii 80 yoo ta'e safara kofa AEB kofti kun meeqa akka ta'e barbaadii jedha. Haaluma armaan olitti ilaalletti safarri kofa AEB walakkaa ida'ama golboo AB fi akka golboo kofa kana haguuge fi kofa waliin duubaa isaa daacaa haguugeeti. Isaan kana bakka buusuudhaan safarri kofa AEB walakkaa digirii 90 irratti digirii 80 kana jechuun walakkaa 90 fi 80 170 ta'a. Walakkaan 170 digirii 85 ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu safarri kofa AEB fi akkasumas safarri kofa DAEC kofa isaa waliin duubaa kan ta'e safarri isaanii digirii 85 ta'uusaa agarsiisuu dandeenya. Mee fakkeenya lammataa kana ilaallu. Danaa armaan gadii keessatti yoo koordii raapaa fi raa tuqaataa irratti wal qaxxaamuran safarri kofa paataaqaa digirii 60 yoo nuu kenname safarri golboo raasaa
digirii 70 ta'e safara golboo paaqaa kana barbaadi. Isa kana barbaaduudhaaf kofti nuu kennameetoo jira. Akkasumas safarri golboo raasaa digirii 70 yoo nuu kenname safarri kofa golboo paaqaadha meeqa ta'a? Kan nuu kenname safarri golboo raasaa digirii 70, safarri kofa paaqaa digirii 60. Kan barbaadamu safara golboo paaqaati. Safarri kofa paaqaa kan nuu kenname kun walakkaa safara golboo paaqaa fi golboo raasaati. Kana jechuun kofti nuu kenname digirii 60 waan ta'eef iddoo safara kofa paaqaa 60 buusuudhaan walakkaa safara golboo paaqaa irratti 70 ida'uuti. Qaxxaamura baay'isuudhaan 60 lamaan yoo baay'ifnu digiriin 120 yookaan gama lamaan iyyuu lamaan baay'isuudhaan safara golboo paaqaa irratti 70 ta'a. Kanaaf safarri paaqaa digirii 120 irraa 70 gama lamaan irraa yoo 70 hir'isuudhaan digirii 50 arganna. Kanaaf iyyuu safarri golboo paaqaadha digirii 50 ta'a jechuudha. Inni kun 70 yoo ta'e safarri kofa paaqaa walakkaa ida'ama safara golboota lamaaniiti. Safarri golboota lamaanii 70 fi 50 yoo walitti daanu 120 arganna. Walakkaan isaa digirii 60 sirrii kan ta'e argachuu dandeenya jechuudha. Mata dureen inni biraa as jalatti ilaallu rogafree saayikiliikidha. Rogafreen giingoon almarfame rogafree saayikiliikii jedhama. Yoo giingoodhaan almarfame rogafreen keessa marfatoo giingoo ta'e jechuudha. Rogafrichi keessa giingootitti yoo marfamee fi alaan giingoodhaan yoo marfame giingoodhaan kan almarfame jennee inni sun saayikiliikii jedhama. Danaa armaan gadii keessatti rogafree paaqaa raasaa saayikiliikidha. Paaqaa raasaan saayikiliisidha yoo jennu varteeksonni rogafree kana afran iyyuu giingoo gubbaarratti argamu. Yookaan varteeksonni rogafree saayikiliikii tuqaa giingoleeti. Isa lammataa laamaa naa'oo yemmuu laallu saayikiliikii miti. Sababiin isaa varteeksiin maa giingoo keessatti argama malee tuqaa giingoo irratti hin argamu. Kanaafuu inni sun saayikiliikii laamaa naa'oon saayikiliikii miti jenna. Akkasumas waaxaa yaazaan rogafreen kun saayikiliikii miti. Sababiin isaa varteeksiin zaadhaa tuqaa giingootiin alatti bahee giingoodhaan alatti argama. Kanaaf iyyuu paaqaa raasaan saayikiliikii yemmuu ta'u laamaa naa'oo fi waaxaa yaazaan rogafroonni kun lamaan saayikiliikii miti jenna. Saayikiliikii ta'uudhaaf varteeksonni rogafree sun tuqaa giingoo irratti argamu qabu. Varteeksonni tuqaa giingoo ta'u yoo saayikiliikii hin ta'in yoo varteeksonni tuqaa giingoo irratti hin argamne ta'e rogafree sun saayikiliikii miti jenna. Rogafree saayikiliikii abaacaadaa danaa armaan gadii irratti kenname kofti aadaacaa fi kofti abaacaa hirkoo walii ta'uu agarsiisi. Kofoonni lama kofoota hirkooti jechuun yoo ida'amni safara kofootaa digirii 180 ta'edha. Kanaaf iyyuu safarri kofa aadaacaa fi akkasumas safarri kofa abaacaadha yeroo walitti daanu digirii 180 ta'uusaa mirkaneessudha. Kofoonni lamaan kofoota waliif hirkoodha yoo jennu hirkoo waliiti yeroo jedhamu ida'amni safara kofoota lamaanii digirii 180 ta'uu mirkaneessudha. Akkuma danaa kanarraa ilaallutti safarri kofa aadaacaa
kofatti marfameedha. Kanaaf iyyuu safarri isaa walakkaa golboo isaa haguugeeti, golboo aabacaati. Akkasumas safarri kofa aabacaa walakkaa golboo isaa haguugee golboo aadacaati. Isaan lamaan kana safara kofa aadacaa fi safara kofa aabacaa lamaan yeroo walitti daanu walakkaa golboo aabacaa fi akkasumas walakkaa golboo aadacaa walitti da'uudha. Walakkaa alatti yeroo baafnu safara golboo aadacaa fi akkasumas aabacaa yeroo walitti daanu giingoo guutuu nuu kenna. Kanaaf iyyuu aabacaa fi aadacaa yeroo walitti daanu giingoo waan nuu kennuuf safarri kofa giingoodhaa digirii 360 walakkaan 360 180 ta'a jechuudha. Kanaaf iyyuu safarri kofoota aadacaa fi kofa aabacaa digirii 180 jechuun kofoonni lamaan kofti aadacaa fi kofti aabacaa hirkoo waliiti. Haaluma wal fakkaatuun kofti A yookaan daa'aabaa fi daacaabaa kofoonni lamaan kun kofoota hirkoo ta'uu agarsiisuu ni danda'ama. Sababiin isaa daa'aabaan kofti kun safarri isaa walakkaa safara golboo daacaabaati. Safarri kofa daacaabaa akkasumas walakkaa golboo daa'aabaati. Idaamni lamaanii deebi'ee ammas maal nuu kenna? Giingoo nuu kenna. Kanaaf iyyuu safarri digirii giingoo tokko digirii 360 waan ta'eef walakkaan 360 180 ta'a. Kanarraa kan agarru rogafree saayikiliikii ta'e tokko kofoonni fuullee walii jiran kofoota hirkoo ta'uu jechuudha. Danaa armaan gadii keessatti paaqaa raasaan rogafree saayikiliikii yoo ta'e safarri kofa qaa paasaa fi safara kofa paasaaraa barbaadi. Kofoonni kun meeqa ta'u? Rogafreen kun rogafree saayikiliikii yoo ta'e kofoota kana safara isaanii barbaadudha. Akkuma ilaalle yoo rogafreen saayikiliikii kan ta'u ta'e kofoonni walii fuullee waliif hirkoodha. Kanaaf iyyuu safarri kofa qaapaasaa fi qaaraasaa fuullee walii kan jiran waliif hirkoodha. Qaaraasaa yookaan immoo safarri kofa qaapaasaa walqixa digirii 180 irraa kofa safara kofa qaaraasaa irraa hir'isuudha. Kana jechuun digirii 180 irraa 75 yoo hir'ifnu digirii 105 arganna jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun safara kofa paaqaaraa fi paasaaraa isaan kana lamaan walii fuullee waan jiraniif walitti yeroo idaanu idaamni isaa 180 ta'a. Kanaaf inni kun 110 waan ta'eef isa kana 180 irraa 110 yoo hir'ifnu digirii 70 argachuu dandeenya jechuudha. Walumaa galatti kan asitti hubannu rogafreen tokko saayikiliikii yoo ta'e kofoonni fuullee walii jiran kofoota hirkoo ta'uu, safarri kofoota fuullee walii jiran idaamni isaanii 180 ta'uusaa hubachuu qabna jechuudha. Barattoota barannoo keenya irraa keessatti waa'ee kofa koordota wal qaxxaamuraniin lamaan uumamanii ilaalaa turreerra. Isnis koordonni lama yoo wal qaxxaamuran kofoonni waliin duubaa lama cimdii ta'an ni uumamu. Inni tokko AEdaa fi
akkasumas baa'ee caan kofoonni lamaan kun kofoota waliin duuba fi walitti galooti. Akkasumas aa'ee caan koofti kunii fi daa'ee baan koofti kun ammas kofoota walitti galooti. Kanaaf kofoonni kun safara isaanii argachuudhaaf safarri kofaa koordota walqaxxaamuran lamaan uumamu walakkaa ida'ama safara golboo isa haguuge fi golboo kofa waliin duuba haguugeeti. Akkaataa kanaan safara kofoota koordota walqaxxaamuranii safaruu akka dandeenyu ilaalle turre. Inni biraa waa'ee rogafree saayikiliikii ilaalle turre. Rogafreen tokko rogafree saayikiliikiidha kan jennuun varteeksonni rogafree kanaa giingoo irratti yoo argamanidha. Varteeksonni afranuu giingoo irra jiru yoo ta'e rogafreen kun saayikiliikiidha. Saayikiliikii yoo ta'e inni biraa kan barannoo irraa keessatti ilaalle kofoonni walii fuulleedhaa kofoota hirkoo ta'uu isaaniiti. Inni kofti kun fuullee isaa kan jiru wajjiniin kofoota hirkoo ta'u. Kofoota hirkooti jechuun ida'amni safara kofoota lamaanii digirii 180 ta'uu fi inni biraas kofti gama kanaan jiruu fi fuullee isaatti kan argamu ammas kofoonni lamaan kun kofoota walii hirkooti yoo jennu ida'amni safara kofoota lamaanii digirii 180 ta'a. Bartoota barannoo irraa xumuruudhaan duratti gaafii shaakalaa kana akka shaakaltanidha. Danaa armaan gadii irratti safarri golboo daazaa digirii 60 fi safarri golboo yaa'ee digirii 140 yoo ta'an safarri kofa yaanaa'ee kofti kun meeqa ta'a? Bartoota gaafii kana maatii keessa waliin ta'uudhaan yookaan hiriyoota keessan bilbilaanis qunnamuudhaan yoo sin rakkise ta'e akka sin gargaaran gaafachaa ta'u akka furtan siniin jechaa barannoo keenya kan guyyaa irraa kan marratti xumurraa nagaa ta'a.